Dubartoonni baay'ee mokkoronni dadhaban bara. Ani kan kuraatanyaan akkasuma mana basaacheenaa. Fuunaadha. Bishaan tuuta dhugee. Maalin ayitti gabaabba? Ayi intinidha. Sharaariitiidha. Manuma koo keessatti tidaarii masarrata nan ta'e. Amma galgala galgala gaaf gaaffii algaa koo irratti girrigirrii godhu na akkas na dhiibu iyyuu gaaf gaaffii. Ani tasa qaayyee. Osoo lubbuun jirtuu mana sirratti ijaarratanii? Algaa koo irratti mucaa sadii moo afur dhalan. Otuma bira na bukkee waan baay'ee ta'a na bukkee. Ati deessistuudha? Deessistuudha? Awwaalaaji. Awwaalaajiin isaaniif ta'an immoo foonaadha. Siqinaan jedhu bara. Gaaf gaafii yeroo ስሜት isaanii ilaalu እስቲ አንተ ዝም ብለን የተኛው እኛ ፍቅር እየሰራን ነው። ማን ምን አለ እዛ ፍራሽ ላይ ደብ ትተኛልን ምናምን አከል ani ተሰቃየ ይሆናል። Ati yoom raftee beektaa sin jette kunoo kiyya. Dhugaa keetti kiyyaa koo yoom rafee beeka? Soddaan rakkoo addaa qabaa jetti kunoo ijoolleen firoota keenyallee. Rakkoo akkamii? Mucaan sun maal ta'e? Gaafa katuma sun poolisii tumee moo nama oolol? Poolisiin amma Amboottis, ani amma Amboo yeroon deemu poolisii nan arga taanaan nan baqadha bakka. Poolisiin nama tumti bakka. Amma hin gadda ayyaana Amboo deemeen ture miti, anaan illee na beeku, Waaqayyo waa galatu tiriidantii jedhanii na darbu. Garuu bakka naannoo Oromiyaa keessatti siyaasa nan asoofsiisiin si jamara nanis na gashwamu. Bakka nana waan hin beeku bakka qaachi poolisiin reebe, bakka mucaan dubbateera miti, mucaanu poolisiin na reebee. Ani har'a bilbileefiin ture. Bilbileefii maal taate yeroon jedhu, irbaata ajajeen, irbaata koo amman eegutti ijoollee ari'aa turanii dhufanii na reebanii. Dura akkas yeroo na rukutan nan fiigee, yeroon fiigu nan tokkosa naan jennaan na'een dhaabbadhe. Achii na reebanii jedhe. Jireenya kabbaadidha Bayyasuus. Ani kanaan dura Amboo deemee shamiziin keewwadhe. Guyyaan sun baay'ee na kolfisiisa dhugaa Rabbi. Shamizii keewwadhee, natsirii keewwadheera. Shamizii as keessa keewwadhee, bakka namni akka koo jiru zannateera, manatsirii keewwadhee. Hidhaan deema bakka. Achi mucaan dheeraa wayii uffata yuunifoormii poolisii uffateera. Fuuldura koo akkas dhaabate immoo, gurraacha immoo akkas na ilaala dheeraan. Akkasuma ni zannateera, silkii koo gorgora akkas jedhan. Yeroon akkas fuuldura koo dhaabbateera, akkas qanaa jedhee yeroon ilaalu naan asiin dullaa isheetiin naa qabate, asiin shimala qabate. Naan akkasuma godheetu dullaa isheetiin naadhaan dugda koo na godhe. Indee maalirra? እግዚአብሔር na akkasuma godhe, yeroo nama indee maali jedhee akka fiiguun ta'e, indee maali jedhee akka fiigu yeroo ta'u, akka fiigu akkas yeroo deemu shimala dheeraa wayii immoo qabeera. Kana koorraa as koorra qwa wayyoo. Achi jaartii wayii boqqolloo waaddi. Wuy, mucaa koo ajjeesti, maaloo ajjeesti, ajjeesti, ajjeesti. Waaqayyo ishee haa kennu. Engaddee yeroon deemu ishee argeen birrii 600 kenneefi. Ati utuu guyyaa sana jiraachuu baatanii nama du'eedha bara. Seenaa ta'eera jedheen birrii 600 kenneefi. Waan baay'ee jira. Gaafa irreechaa walitti mira. Dhugaa baay'ee ulfaataa. Gaafa irreechaa immoo tokko fidanii fattashaa jiru na. Guchii brandiin hin jiru. Alaabaa Oromoo fakkaata miti Guchii brandiin isaa? Sabaan waalaikum salaam. Ijoollee wayii Ameerikaa irraa dhufanii "Let's see our culture" jedhanii, Gucci uffatanii, "Let's see our culture" jedhanii dhufu Finfinnee gaafa Irreechaa. Achi poolisii wayii argee, "Kottu, kottu, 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 kottu" jedheen. Alaabaa Oromoo fakkaata, Gucciidha. "Shaneedha, shaneedha, qaba" jedhee tumuu jammare. "Mana maal goone? ምን አደረግን? ምን አደረግን?" jennaan, "Shaneedha, alaabaa shanee uffattanii" jedhee qaxaqaxe. Achi "Ara shanee miti, ara Gucciidha, Gucciidha" si "ጭራሽ Gujiirraa dhuftanii, Gujiirraa dhuftanii, Gujii miti, Gujiidha, Gujiirraa, Gujiirraa." Waan baay'ee asli. Buttaa koo kootu hin jirti. Eenyuun barbaadda? Komantii godhi. Naas lafa. Baay'ee rakkoodha beektaa. Amma rakkoon biyya keenya sanii poolitikumaa fi iyyuu miti beektaa. Halkan halkan haa ta'u, tasa karaa adeemu haa ta'u, poolisiin biyya keenya yoo mana keessaa jaartiin wal dhabe bisootii niitii isaa irratti ba'ante. Isuma poolitikaa leellosa tokko taate sin beeku bara. Poolitikaan beeku bara poolisiin. Maqaa dhisi, waa'ee poolisii biyya keenyaa waan biraa suufna. Biyyuma hunda bara. Nana garuu alkalallaantidha amma namni sitti dubbatu jiru. Addunyaa irratti kabajamaa. Otoo nani tuqame. Warri Arsii too biyya dhagoo, warri Harargee caatii intinii gochuun hin jiru, caatii export gochuun hin jiru, caatiin hin dhaabbatti. Suusanyaan Addis Ababaadhaa caatiidhaan tasaqaayyee hedduu. Nullee warri Arsii qamadii dhaabna. Akka daaboon dhabamu magaalaa keessa. Lakki, warra Arsii ammasittuu hin eegan, karaa gittim godhanii cufaniitu gittim godhan, maashaallah amman gadhiisu jedhu. Karaa cuftanii, maashaallah, bakka amman gadhiisu. Warri Harargee hoo? Eh? Warra Harargee bakka amma ወደ isaa caatiin hin jiru, amma raachuu keeyyantinii taatutti wanta akkasii hin jiru jedhu kaa bakka. Warri Jimmaa hoo? Eh? Warri Jimmaa hoo? Warri Jimmaas intinii godhu kaa. Isaan immoo Buna dhaabu. Warri Jimmaa. Eh? Isaan illee buna dhaabu akka suusanyaan buna qabu dhuman. Amboon immoo yaa lafaaf samii bakka, lafaaf samii, lafaaf samii, lafaaf samii bakka. Gudii laata achi ani akkuman baqaa raachuu, uummanni gudii fidee baqaa raachuu hiikaa yeroo jedhamu, ani immoo banee live irra bahee kan miidhame mana wallaansaa keessa kan akkas ta'e akkas godhama. "Ija keessan tokko rafaa" akkas jedhaatiin, ija keessan tokko rafaa isaasin dabarsa. Garmaamu ture. Kararraa gara jettee koo. Achi immoo gaafa fokkortu, gaafa naaf fokkortu, gaafan dhufee achi booda geemii taphannee gaafan simoo raachuu gaafa mana hidhaa baate itti dabaltaa jechuudha. Goota qilixxoo baay'eedha. Uummata karaa cabsitee. Akkasii. Amma fakkeenyaaf ani gaaf yeroo "Raachuu lakkisii hidhu" jedhan, yeroo na arrabsan, naa sodaachisan, maal jedhan geerara beektaa? Inni dhamtanaan jedhu na sossodaachisu, inni dhamtanaan jedhu Qaallitti buuta jedhu, Qillinxoo buuta jedhu, Karchallee buuta jedhu. Karchallee yoon bu'e maali? Qaallitti yoon bu'e maali? Qillinxoo yoon bu'e maali? Karchallee saanqaan sibiila iddoo walgahii dhiiraa. Qaallittii saanqaan sibiilaa iddoo walgahii dhiiraa. Karchallee buuta jedhu. Karchallee buuta jedhu na sossodaachisu. Karchallee buuta jedhu. Karchallee buuta jedhu. Karchallee yoon bu'e maali? Karchallee saanqaan sibiilaa iddoo walgahii dhiiraa. Qaallittii saanqaan sibiilaa iddoo walgahii dhiiraa. Garmaamu tola. Dhugaa jette, Abdiillee fa'aa achi jira. Gootichi Sumaalee. Maal, ani Abdiillee biratti na hidhu, hattuu biratti na hidhu naatiin. Iddoo walgahii dhiiraa hin jenne? Taadiyaa, iddoo walgahii dhiiraadha malee iddoo walgahii hattuun jedhee. Afaan lama naa ta'in kaatileenti. Qaallittii kan jiru bare Abdiillee fa'aa, Saamuraa fa'aa bara. Miti, Abdilleen Kaayiroo jira baay'isawee. Hattuu haadha kee. Guys, ilillee afur. Ilillee afur, namni biraa lama. Guys, flower tokko tokko. My hair. Guys, flower tokko tokko. No, Raachuu yoo jedhame jaalaltuu fa'aa danda'u. Ta'an akka feetee. Agaruma? Ee, qaban ishee. Tanuma takkitti qabatte? Iddoo kana qofan, bakka waa'ee Haacaaluu sirbame qofan qabadhe. Viidiyoo hojjettee bar. Duraanuu wayyoo, duraanuu narratti fuute masaanuu kan jedhu dhageenye. Duraanuu wayyoo duraanuu, sababni miidhageeti. Sababni miidhama keeti miidhaga keeti. Duraanuu eeyyee duraanuu. Duraanuu eeyyee duraanuu, sababni miidhama keeti miidhaga keeti. Raachuu. Ayi Raachuu. Ede, ati sirriitti dhaggeeffattu malee muuziqaan beektu, waan sirbitu kana hunda sirriitti dhaggeeffatta malee sammuu kee keessa hin jiru. Ayi, paartii isa sirbee bar nan beeka. Indee maalidhaan ta'e, sirbichi bar torban tokko hin taane edda ba'e hin shamaddanne kaa. Yeroo meeqa dhaggeeffatte? Yeroo baay'een dhaggeeffadha. Akkami sammuu kee qabachuu danda'e? Sammuun koo waan baay'ee qabata kaa dhugu. Kana qofa miti, waan baay'ee dhatti hojjedha bara. Taabbii waa shabaab. Sin irraanfatu garaan koo, sin irraanfatu garaan koo, sin irraanfatu garaan koo, sin irraanfatu garaan koo, sin irraanfatu garaan koo. Asliin sirban beeku bara. Ati sirbee dhiineetu. Kan sirbaan beeka, sagalee kiyya sirbaaf hin ta'u. Haa nyaannu. Aslii immoo በእግዚአብሔር akka as dhuftee nyaatiin. Maal, ati achi teettee nyaatan ture ree? Raachuu. Isa jaartiin galabbaxamtee raftu, inni kushiinaa keessa seenee dhaqee nyaata godhatee tiri nyaatu ka jaartiin darabse jaarsa gaarii. Laa, amma isiin osoo fooqii kanarraa darban hin dhageettu. Yoo jara osoo chiikii birallee fidee asiin wannoo jedhe hin dhageettu. Maal goote? It is democracy. Dimokiraasiin mana keenya keessa, dimokiraasiin akka mana keenya keessa jiru Ameerikaa hin jiru. Jiitu koo, thank you qashti. Kolfa dhabee. Kana hin jiru. Ishii na. Ati Ishii? Likiskisii dabar. Likiskisummaa miti bar. Amma dhiirri dadhabiin tokko tokko akka keetii kun tana ishee kai waan kana nyaata fiddu beela'eera hintuma fa'a faaran akka keetii kun tokko tokko. Dhiirri Oromoo jaalan beeku bar. Situ beekaare. Gaaf tokko maali, anatu luka ishee si micciisise miti, si moo'e. Hin irraanfattee? Qabdi namicha siin gadheen kun namoota ara namoota. ወይኔ moonee tolle fuunaa dhaqu. Moonee tolle fuunaa dhaqu. Santiago, thank you. Santiago, thank you. Moonee tolle latunnis. Anaa du'e mootooti, anaa jiru miti. Anaa lubbuun jiru miti, anaa du'e qabrii keessatti immoo. Akkaawuntii kiyya bantee yoo si bira kaanee itti erge. Sila geemii shan si mo'e soddaa qillee taanu. Yoggas yoom lafa. Amma booda jedhee bakka tare. Hirriba si qabee? Ara nan tura. Maa haamammattare? Maaltu biddeena? Hanga ammaa jettaa asli. As jettee nyaatu, silently nyaatu. Maal hawaata achi as laattee afaan natti bantaa, eessan callisee nyaata? Yesuus. Harree bugitee ati nyaatte afaan bane walaa kabaju. Soddaa qillee taanu. Inni keessa galachuu jechuudha. Yeroo hunda waan hin nyaatta. Gaaf gaafii maaliif ashaakiltii kuduraaf muduraa nyaattu? Mee. Tuffaan Itoophiyaan jiru eessaa fidde ati? Hinatte kis walaa qixaate. Tuffaa walaa qixaate soddaa koo. Si ergu. This is apple. Asli. Siyaasifa. Haadha koo galabbate. Namni akka kee midhaan jaalatu garuu jira addunyaa kanarratti. Yesuus Kiristoos. Nan koo wajjin mana. Libila baduuti. Torbaan tokko erga nyaata na cufe har'a nyaataan. Garuu yeroo baay'ee si argaa asli. Midhaan nyaanni kee dafee hin dhumu. Foon haadha baase. Maalidha? Guddiseen godha. Eh? Nama dheeraa waan ta'eef garaan kiyya baay'ee bal'aadha akka inni miti. Eh? Maalaan jettan? Guys, Nama dheeraa waan ta'eef garaan kiyya baay'ee bal'aadha. Fatiha galatoomichi qashti. Fatiha galatoomi. Guys, amma wal gargaaraa mo'uu qabna. Qoy Fatiha ko. Guys, yeroo tokko tokko. Ilillee afur naa kennaa, guys. Amma any gift lamaan hidhaa. Maal akkanaan jedhee argitaniittu miti? Ilillee naa guuteera. Guys, lamaan amma shan namooti. Amma adabbiin tokko sirras hin jiru, anarras hin jiru. Kanaan na wal qaxxaan. Kaamma taphanu kanaamu kadraa naa galateeffadha, hundi keessan kadraa follow naa godha. Kanaafis Ofirraa kaffalee kadraa na galateeffadha hundi. Guys, Mangistii tiyya takki. Ni moona. Ni moona. Galatoomii haadha. Idaa kee ofirraa kafale. Amma si moonaan si adabaan. Ta'i lafa. Adabii fudhu. Akkoo kana mo'eeti. Ka'i, ijoolleen kee si gatanii miliqanii raachu, ka'i. Andi adabbii shan sirraa qaba ture, adabbii shan kunoo narraa qabdam. Ikkulii taane. Bakka amma si mooya ka, amma si mooya, barkan si mooya kee miliqanii amma. Ol ka'i. Garaa quuftanii. Fatihaa koo galatoomii qashti. Fatihaanis jirti. Jiru, ijoolleen koo jiru. Guys, double tap, double tap godha. Guys, double dha. Akka ammaa timing irratti nu moo, guys. Fatihaa koo, my dear. Fatihaa koo, thank you. Yasmin koo. Garmaamu tola fuunaa dhaqu. Yasmin koo, my dear. Thank you. Hoonaa dhaqu. Guys, double dha amma sa'aatii timing irratti akka nu moone. Yasmin koo, thank you. Thank you, thank you, thank you. Yoo attam Na jijjiise. Yasmin Maariyaam beekti. Yasmin. Guys, timingii na egaa, timingii irratti namu ammas. Itti kaate. Guys, moone mo'amne. Dubbiin itti jabaate. Egaa benuun galla fatii koo. Yaa fatii koo maali sila? Nama Oromiyaatti si wallaalee jira. Ha? Ha? Yaa fatii koo maali sila? Nama Oromiyaatti si wallaalee jira. Ha? Ha? Soddaa qilleexaa adabbii tokkoffaa. Yasmiin koo. Fatii koo. Fatii koo. Manaa dhaqa. Adabbii lammaffaa. Lammaffaa. Adabbii lammaffaa daansii. Yasmiin koo, thank you. Daansii. Bultee goorinarraa. Amte bultee goorinarraa. Ka'i galjaajaa koo. Ka'i. Ka'i. Ka'i hoolaa koo. Surree dheeraa ofirraa hin qabu. Rakkoon qabu kanum jiru naa dhoko. Kanum jirum gabaaba osila. Ka'i ka'i hoolaa koo ka'i. Kaadho. Ka'i. Arra ittiin dabbaramne bannaa ta'a. Raachi mooyamuu caalaa wani nama dabbaramu jiru. Sirbi ayyee. Eshi. Turtiidhaan jirtaa? Araadaa koo boonaadaa koo. Oolte bulteen goorinarra oolte bulteen koo. Inni maalidha harka kee akkas gootee milishaa fakkaata? Taada milishaa training hojjetu fakkaata bar. Hudduu kee ምናምን akkasiin gootu. Jaallataara bar. Eshi. Oolte bulteen goorinarra oolte bulteen goorinarra. Aboo seeraan jedhe yoo hin jedhe jette. Seeraan sirbi wadaloo. Eshi. Oolte bulteen goorinarra oolte bulteen goorinarra aansi eegaa kotte jaalalee koo maqaraa. Oolte bulteen goorinarra oolte bulteen goorinarra aansi eegaa kotte jaalalee koo maqaraa. Jaalala dhugaadha. Sagaleen keetii fi daansiin kiyya walitti deemaa jiru sagalee bareechisirritti. Ilillee afurnaa kenna. Laarra rakkoon qabu. Kunus itti baay'ata daansii kanaaf. Milishaadhuma fakkaata. Ilillee tokko naa kenna. Samiraa siitu ergiteefi miti on. 0-0. Samiraa siitu ergiteefi. Giftarii kiyya maqaan waan jedhu dhagahi raachu. Wante 0-0 jira. Maqaan giftarii kee? 0-0. Eenyuun? Eenyu rabbi jedhi 0-0. Which is 0-0? Ila. Ilaa geerarsa maqaa koo irratti akkam akka wajjin deemu laali. Galatoomi 0-0 kiyya. Rabbi zero irraa nu haa baasu. Ilaa geerarsa. Waa'ee gootaa soofnaa, waa'ee gootaa soofnaa, waa'ee raachuu haasofnaa. Waa'ee gootaa haasofnaa, waa'ee raachuu haasofnaa. Kara deemtuun hin waccii, kara deemtu amma fakkeenyaaf asliin hin wacaa jechuu dandeenya. Si tuquus yoo barbaanne geerarsa keessas ሶስተኛ ወገን tuquu yoo barbaanne kara deemtu iddoo jedhus asliin hin wacaa namni tokko tokko hin wacaa. Asliin hin wacaa. Waa'ee gootaa haasofnaa. Waa'ee gootaa haasofnaa. Waa'ee raachuu haasofnaa. Maali sitti hin tollee? Jechuun wal qoruun gaarii miti kan soddaa an soddaadha soddaan kabaja soddaan kara deemtu hin jedhamu bar. Carma jettee geerarte hoo. Ayi ለምሳሌ qaban. Maal lamisaalee soddaa irratti fudhachuun maa barbaachisee meeqa jira hiriyoonni kee? Soddaan kabaja bara haadhoo koo. Aqil galatoo. ለምሳሌ koo irratti maalidha qoya isin? Maal jedha? Jaartii wayii jaartii bakka jaartii natti ergu geemii. Ati hindoota seetee irraa qabda. Miti profile picturein isaanii chiikii bareeddudha. Gisee ol seenan dulloota. Dulloota ከዛ አላህ ያቅፍቅ አላህ ያቅፍቅ አንድ ጀውላ አርሪኮ ኧረ what the timing dhufanii Maal hin jedhan? jaawla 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 na geemii jechuudha jaawla jechuudha. Geemii tokko jechuudha. Kaallaas. Achi yeroon gale immoo. Bakka yeroo immoo na eebbisan amiin amiin jedhaan immoo akkasuma nan kolfa miti. Allah yuwaffiqak sin jedhan. Allah yuwaffiq naan jedhu. Allah yuwaffiq naan Eeruu jedhu. kene qonjo. Artist Umar Bakar. Allah yuwaffiq itti fakkaata masalany ammas yeroo dhumu jaawlaa jaawlaa naan jedhu waan ta'e. Ammas sireesii ta'uu jalqabe. Tokko galu miti korrofeen ta'a akka dafanii ba'aniif. Akkas fuula gureen korrofeen ta'a. Achii naanitu ba'u isaan hoggasuma. Ati maaliif tarkas akkas ta'u? Yooman tarkas akkasii ani? Ati shamarran Oromoo baay'een si jaalladha. Riirrii koo my dear. Giiftii koo galatoon. Dabilii 1000 namni bantanii jirtanii hin qabdanii. Kuna sodaa qilleetaamii bananiiru. Koo sodaan qilleetaamii fira qabdi an fira qabu. Riirrii koo giiftii koo. Naa jiraadhu jaalatamtuu kiyya. Giiftii. Giiftii mana raachuu. Singiliidha. Hundumti keessaan riirrii koo naa galateeffadha. Giiftii warra Oromoo giiftii mana raachuu jedhaati. Naa jiraadhu riirrii koo. Galatoon ulfaadhu. Singiliidha. Singiliidha. Eenyu? Riirriin. Maal jechuudha? Riirrii koo giiftii koo. Kun qabsoo karaa nagayaati bar. Why? She's taken. Maal jechuudha? Misteekinii kana hin beeku. Fuudheetti istiikinii miti bara. She's taken sin jedhe. Ati maa hin dhaabta garuu? Istiikinii kana hin beeku. Indee abbaa manaa qabdi indee. Namoonni ሲጀምር ani obboleettii kooti sirriitti axxaarra'een waan baay'ee axxaarra'een daara kaa yoon daares. Maal axxaarrawuu amma ganaa tokko jettee na baruu si barbaachisaa? Nan beektu akka an nama gaarii ta'e, akka an soddaa kee kabajamaa ta'e nan beektu. Mana maxaxxii bulta kaa asli. Maa kun amma halkan qixxeedha bar waliin taa'utti jirra. Koo har'a dhakaa kaleessa eessa turte as? Maaliin ani nan gaggaafa? Asumarra ture kaleessallee. Asumarratti ijoolleen dhadhaa laalaa turan koomentii dhufanii itti himan isaa kan. Dhadhaa guddaa tokko. Taadaan yoomni amma sirrii dhaare. Raachuu yoom fuudha gaafadhu asli jedhaa jiran. Yoom fuuta deebisi qabsoo karaa nagayaati. Maal? Samiiraa Abbushii si gaafata. Gaayis namichi yeroo 4 nu moo'e bar. Laa ilaaha. Riirrii koo giiftii koo galatoom. Anna maraadheen fuudhaa? Ka maraatee fuudha? Na namni nagaan fuudhaa re? Amma warri akkana ka jaartii qabu kun maraatu jechuudha. Eh? Maraattuudha jechuudha ka akka soddaan kee kabajamaan kun faatti. Na namni sammuu qabu akkamitti fuudhaa kun? ኧረ ተሳስተሃል። Erga namni sammuu qabu hin fuune shamarran ma eenyuuf uumaman? Mukaafi? Maa polotikaa gara hin taane maa haxanaxxantan? Pirezidantiidha mii? Amma namni 740 kun as jiru akkamitti yeroo 5 na mo'ata raachuun? Yeroo 5. Taphtaa. Laa jooyin goote ammallee. Ganaa haga tolfattee rasaasa afaanii deeffattee sitti dhukaamtutti fagoo. Kana moote bakka. Jooyin gootee baatee tarte. Soddaa ta'i. Adaamaa baqa si qaxaqaxa. Waan kana har'a makiin naa fide beekta. Raachuu ergi naan jennaan polotikaa keessa galchanii sirraa hidhanii ana godhataa jedheen. Siif kennitee ana sitti hambise. Hin hidhamtaa yoo si erge. Ay amma ergi rakkoon ani tiriidantiidhaan eenyu daffaree na tuqaa naan. Ani tiriidantii Oonag minaamin jedhanii yoo qilinxoo si buusan hoo. Ummata kana faana wal dhabu kaa achi booda maal ta'u? Anan tuqanii amma biyyi nagaa taati seeta. Dhugaa karaa cufna gayyaana yoo si hidhan. Si ergu? Engadda sitti himne. Live irraa hafee, live irraa hafee boruu isaatti barii dhaban. Barri ni reebama. Maalidhan jedhu. Barri ni reebama. Achi na'ee balballi nuun bahu mucaa bareedduu wayii imimmaan as keessaan ta'e dub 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 jedhu. Abeet jennaan kanis maaliif bakka an dubbatu sa'aatii meeqa guuna kanis maaliif maalidha kanis maaliif daqiiqaa meeqa achi macarashaa irratti maalidhan jedheen hin caqacaq kaleessa live maaf haftee Gimmaashis almost karaa cufuu jalqabee ture raachuun keenya waa malee live nafneette jedhanii. እና mangistiin waan akkasii waan mokkoru natti hin fakkaatu. Waan sii dhufan. Uummata faana wal lola. Soddaa qillee kana kaatee ni hin qaxxaamtu. Qoy kana moonee yoo namoota yoo kana fira dhabeen qaxxaba bakka. Maal godhaa si azabaa oolu. Jettee tokkoyyuu dhufte. Oromoo Maal jechuun? Oromoo cheat irratti gochuu warri Goojjaamee baay'ee ma fikirii naa kennaa jiru warri Gondoreeffa. Ati fudhachuun beeku. Oromoo si cabarbaruu cabarbartoota Oromoo cheat irratti godhu. Cheat isin irratti godhu, cheat beektaa aslii ko? Qo'aan beekan. Cheat jedha. Ayi, dhiisi, dhiisi, bakka Ingiliffadha, dhiisi haadhoo ko. Dhiisi Ingiliffa. Si ajjeefnaa jedhaa jirti biiftuun. Ar jette. Guys, time. Ante wal Girgirri dhiisi bakke. Fideef. Gastiifanii kan saabar intinii dhalana garuu. የ Messenger gifter ነው። Amma guest taphachiisaa jira. Amma isheen amma barte isa jedhu amma barte gaa isheen. Muuziqaa sammaa duwit gootee atillee waan jedhini. Haati kuniin inni jaalalaa naani naani. Asli viidiyoo sana natu hojjedhu mee baskee abiru. Dhungadhu. Sound sana natu hojjedhu. Isti hojjedhutu jedhamte amma fakkeenyaaf jedhimi.